namicha waan jalqabdee karaatti si jalaa dhaabateef gooftaan xumuran sii godha siin jedha. Waan jalqabdee karaatti hafeef xumuran sii godha jedha gooftaan. Amiin. Waggaarraa galataaf kottu. Amiin. Yeah, thank you. Si Bari'eera. A new day has come for you. Si Bari'eera. A new day has come for you. Ituma siin adeemin kan galata qabdan jirtu. Such a testimonies. Before you leave this house, you will. Inni hidhamee ture hiikamee. Inni qabame gadhiifamee. Sagalee misraachuu dhaga'i dhiiga walichaatiin ajajeera. Listen, a good news as I command it to be by the power in the blood of the Lamb. Rasa, rasa, rasa. Keep waving out your hands from wherever you are. Hallelujah. Praise the Lord. Lubbuun tokko hojiin keessa jalaa rukutamee ituu waa'ee hojii keetiif dhiphattu dhibeen vaayirasii turuu immoo si dhaye na fayyaan keessa dhahamee jira. There is the soul suffering of hepatitis B as you were worrying about your career. Guyyaan kee har'a. Now is your day. Fiigi as ba'i lubbuun kun. Come to the altar and meet the healing power of God. Eessaa dhuftan? Amururraan dhufe. Okay, hojiin keessan maal ta'e? Hojiin koo baay'ee dadhabeera. Turuun maal ta'edhaan? Tiruun koo vaayirasii qabaanaan jedha. Hey! The mighty name of Jesus Christ. Pick up the mic here. Out! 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 Fire from heaven. Abdi Samira Sirabu. Be out! Be out! In the name of Jesus Christ. Ako Taayyee susi keessanin. Seetana sa hojii isaa dhayeetu fayyaa isaas dhayee du'atti oofa. The same Satan that tormented his business also tormented his life. Bring out, bring out. You are free. Bilisa Bateta. Waggaa dhufu galataaf dhufta jaarsa. Amen. Congratulations. Baga gammadde. Maqaan koo Rattaa Gammachuun jedhama. Kan inni dhufe godina Horroo Guduruu Wallaggaa Naamururraati. Sagaleen raajiin natti dubbatan sirriidha. Hepatitis B vaayirasii gubbatii qaama kee keessa jiranaan jedhanii sirriidha. Manni yaalaa akkas naan jedheera. Eddee yeroo sanaatii eebbi kee qabameera naan jedhanii amma garuu sa'aatii ammaa kaasee diletii ta'eera naan jedhan. Na sagalee isaan dubbatan sirriidha. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Jabasite maqaa Yesuusiin. Give me my key. Afura du'a. You spirit of death. Out! Bagesa. Afura du'a. You spirit of death. Afura du'a qabee jira. She is suffering of spirit of Out! death. Hallelujah. Praise the Lord. Rasa keessan gadi gooftaa. Wave out your hands to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lubbuun halkan abjuu keetiin yeroo darbe makiinaan siin garagalee itti duutee xaaxinii keessattuu namni si boo'u of argite abjuudhaan. Please come out. Ergaana biraa qabda kottas ba'e. Boleetti kottu. You are free. There is a soul that saw yourself having a car accident and you're dead. The mighty name of Jesus Christ. In a corpus box. Come to the altar and meet the
message from Please the Lord. come out. Kottu. Duute balaa makiinaan duute fargita tusitti bu'anii. Please come out. You saw yourself dying, having a car accident, Gooftaan si jaallata kottas ba'e. and locked in box for the corpus. Eessaa dhufte? Sayyoona ole. Maal argite? Makiinaa oobamaatu asii gadi bowwaa tokkotti dhaqee lafa rukutee naan galagalee. Ishee isa booda maal taate fargite? Isa booddee ani nan kufee isa booddee nan du'e. Come on. This is the man with the prophecy The receiving mighty name of Jesus Christ. Out! deliverance. Ergamaa du'aa ji'a lamaa sitti ba'e sirra darbeera dhiiga olichaatiin. Amen. Man of God prophesied to him, you have escaped that messenger of days. Jireenya kee rukutamaadhaan liqiitus mataa si jeeqaa jira. Dhugaadha. Liqii sirra garagalee. Narra jira. Yaa. Liqii nama baay'een narra jira. Yaa ija namaa baqataa deemta. Karaa muraan deema. Karaa- Waaqayyo na arge. Yesuus na arge. The mighty name of Jesus Christ. Waggaa irraa galataaf dhufte. He was also suffering of loan, as man of God prophesied to him. Man Hallelujah. of God blessed Na him arge to Waaqayyo. come back with Dhoksaa koo arge. thanks. Isa duwwaa miti bifa kentaarotiin hin rakkatta. Amen. Yeroo shintibeetii hidhattu yeroo tokko tokko dhiigatu si ba'a. Dhugaadha. Dhiiga si dhangala'a. Dhugaadha. Dhugaa Waaqayyooti. Sirraa deemeera innis. Amen. Also, he have confirmed that as man of God prophesied to him, he used to suffer Raasar keessan. of hemorrhoid. Amma gidduu kana eebba duwwaa miti dhukkubarraas hin fayyitu. You shall receive holistic healing Dhibee kamirraa'u. from any form of sickness. Dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaa malee. For there is no great sickness but great God. Hallelujah. Praise the Lord. Qoleettiin garmalee dhiigi si dhangala'u. There is the sister suffering of a blood discharge, Doktariin garaa kaansariitti shakkama siin jedhe. and you have informed me that your sickness is suspected to be cancer, Girgiddaan maatsanii kee miidhamee የማህፀንሽ ግድግዳ ተጎድቷል. and you have also told that Cararii waaqarraa tunne maatsanii kee dha'uun argaa jira. the wall of your womb has affected. Come out. Kottas by Daffy. I saw divine ray Daffy, therapy come. Yerootti fayyadame as by lubbuun kun. treating you. Come and meet the healing power of God. Si dhangalaa dhiigi girgiddaan maatsanii keetu miidhamaadha. You have an issue with the wall of your womb, Na gara kaansariitti si deemaa jira wantichi. and the sickness is suspected to be a cancer. Lubbuun kun as bayi fayyina gooftaa wajjin wal arge. Come and meet the healing power of the Lord. Seexanni kaansariidhaan si dha'uu barbaada. For Satan wants to affect you with a cancer issue. Ani mana qorichaa irraan naqee kaansaritti jira maaraadhani duraan dursa immoo kadhannaa dhaqee natti himanii anis immoo abdiin kutanne duraan kadhannaa dhufee ilaalame na dhufe. Ilaalamuu dhuftan moo fayyuu dhuftan? Fayyuun dhufe jechuun Rakkataadha sabni koo kun baay'ee. Mana waaqayyoon ilaalan hin fayyu. Afurri kaansarii gadameessaa isa jira. Out! You spirit of cancer in her womb. Out! The mighty name of Jesus Christ be healed. Jabaasitee maqaa Yesuusiin fayyi. No more of sickness. Du'eera si keessaa dhiiga luchaatiin. Kana booda dhibeessi keessan jiru. Aha. Kaansariitti shakkamaa irraa opereeshinii taatanaan jedhanii ragaa qaba kunu. Baay'een dhangala'u garuu baay'eera. Dhiigi baay'ee sin dhangala'u. Yeroo kaansariitti shakkama. Shakkamaa irraa baay'ee na dhukkuba. Yeroo achi darbe maatsanii kee hooqi. Baay'ee gidduu kana baay'ee rakkataara. Hooqi si jedha. Boodi natti haasa'e. Sirriidha. Akka nama madaa wayii kutii fuudhi si jedha. Sirriidha. Fudhatte baaraatu sitti hojjetamee jira. Paantii keessa jalaa badeetu jira. Dhukubadhe. Come on. This is again Hey! Get out! deliverance to a sister Get out! suffering of similar issue. Gashee seexanatu dha'ee garuu burqaan dhukkubaas isa waan ta'eefi amma immoo kaansariitti labsisiisee irra kaa'eetti ajjeesuuf. Du'eera si keessa you are free. Dhagoddoo barbaadetti ilaalame you are free. Amen. Hallelujah. God has declared her freedom. Na laale maal taate haa?
Come on. She was feeling something You are like free. a liquid moving in her body as man of God has touched her. Lubbuun human raayikaatee diski prolapsii keetu si bu'ee ogeessi siin jedhee dhiirri baay'ee rakkattu ammayyuu taa'uu jaajjuu dadhabdu dafes bayi. Again, there is a brother suffering of serious back pain Come out. because of a disc slippery. Obboleessuun agarsiifa ta'u. Maal siin jedhe ogeessi human raayikaatee? Annu kuba kan biraafin finfinnee deeme. Yaa. Dhukkuban sammuun dhukkubatannoo. Isa dhiisanii diski mansharaatatiidhaan qabattoo naa kennanii. Come on. Inni dhanne nan dhiise. Eessaa dhuftee? Asuma. Hey! Might name of Jesus Christ. Be healed. Be healed in the name of Jesus Christ. This is the man with the prophecy Kasi, irriban qabdu. receiving his healing from that. Harkaan irriban qabdu. Hin qabu. Irriban qabdu. Hin qabu. Hey! Just a date. You are free. You are free. A disc slippery issue, and he was also suffering of mental Hello. Come on. disorder. Namichi na yeera baay'ee. Maal taate am? Nun beeku akka biddaan narra gaddeeffame. Qaanqeen natti faca'e. Qaanqeen natti faca'e. Hey! He's yet unrecovered of that power of the Holy Spirit. The mighty name of Jesus Christ. Keep watching. This is again divine ray Be therapy. healed in the name of Jesus Christ. Fayyi The jabasa. mighty name of Jesus Christ. Jabasa ta'e maqaa Yesuusiin. Come on. The mighty name of Jesus Christ. Jabasa ta'e maqaa Yesuusiin. You are free. You are free. Bilisa baataniittu. Mucaa ishee irraa fuudhe. Eessaa dhufteeti? Adamarra. Come on. Kottas gara koo. Nalaalee. Hey! In the name of Jesus Christ. This sister was Name of Jesus suffering Christ. of a disc issue Out! and now receiving her Out! deliverance. You are free. Buletti, bilis, Adama. You are free. The man of God No, has declared her freedom Mucaadis. Amma of ilaale gad jedhe ol jedhe. and encouraging her to Keessa check out barbaad. for her restoration. And this was what she used Egaa, to suffer waajjira. since long ago. Injira. Dhugaa? Dhugaa. Silaan dhukkuba ture? Baay'ee na dhukkuba. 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 You are free. Rasa. Thank you. Amen. Ikeera mana keessan. Mucaan koo tijjee dhukkuba qaba jedhanii na jala baay'ee kubsatee jira. Biyya alaatti malee operaasiyanii ta'uu hin danda'u jedhame. Inni kun. Fidas. Onneen uumamaan banaa maqaa Yesuusiin haa cufamu. Amen. Onneen Amen. Hallelujah. The mighty name of Jesus Christ. Go! Viewers, this baby was suffering of a gap in his heart as he was born. Maalidha siin jedhan rakkinni isaa? Tijjee maal? onnee isaa waannaa gurguddaa lamaan iddoo ol Onnee isaa inni tokko uumamaan bakka jijjiiree banaa as jedhan. Hallelujah. Thank you. Eebba Abrahaamin sin eebbiseera. I bless you by Abraham's blessing, Eebba Isiyaaqiin sin eebbiseera. by Isaac's blessing. Sin eebbiseera. I bless you. Sin eebbiseera. I've already blessed you. Sin eebbiseera. I have already blessed you. Naannoo nama 18 ol kan taatan. More than 18 people Ijaarsa mana wayii jalqabdanii humna dhabdanii karaatti hafe. have started a building and seized your building. Fiigaas kottaa waggaa irraa galataaf dhuftu. Come. Because of the lack of your Baay'eedha. economy. More than 18. 18 ol. Baay'eedha. More than 18 of you
have started a construction and suspend that Bak construction. achuma dhaabadhaagaa achuma harka diriirsaa rakkoon qabu. Warri dhufaa jirtanis. Speedii waldaan araaraa fiigeen. By the speed that is taking this Mercy of God Church, Ijaarsi karaatti dhaabate kun fiigee xumuramee. may this construction take over Waggaa har'aa galataaf deebi'aa kottaa. and be completed, and may you come back for the Thanksgiving. Ijaarsi karaatti hafe kun This suspend construction ariifatee. with high speed. Ilaa kan nama dhibu waan waggaa jaatti yaanne kaan keessan ji'a jaafaa gidduutti. The amazing thing, you are going to harvest within 6 months whatever was expected to be achieved within 6 years. Waggaa tokko faa keessatti Within a year, eebba Abrahaam simadhaa jajeera. may you receive Abraham's blessing. Tokko lama sadii. May you reserve Randalaba sandalaba kondalaba riandalaba. Iga olichaan. by the power in the blood of the Lamb. Ba'a biiftuu lixa biiftuu amma kaaba amma kibbaatti eebba Abrahaam gara borsaa keetta jajeera. I command the blessing Gara of mana keetta Abraham. jajeera. Ajajeera. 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 Congratulations, Tayera. Yeah. Congratulations, for it is done for you. Tayera, thank It you. is done. Agata, thank you. Go in Tayera, peace. Tayera. It is done already. Malta te boletti. Susi addiction qaba kanaafi. Es alarra fidde. Eeyyee. Essa. Ameerikaa irraan fuudhee dhufe. Bilisa ba'uun barbaadda? Amen. You need deliverance? Yes. Come. The mighty name of Jesus Christ. Be healed. Fine. Out! You demon spirit. Get out! You demon. Get out! Susi mal kabaat. Intuta, ashishi. Ashishi. Hindugaa. Nuga. Of wallaala mataasaa sabooddeen fiigaa. Yeah. Gaadhu halkan Bring dhugaa out. jirudha. Bring out. Come on. Look at me. The mighty name of Jesus Christ. Get out. Get out. Out. You are free. What happened to you now? It came out, the demonic possession out there, you know, addiction, no? What have you been suffering for? I've been suffering from addiction, some mental illness, but I'm together, you know. Congratulations, now God have delivered you. That's it, hallelujah. What are you feeling now? Relief. It's like it went out of me. Yeah? Like it come out. This come out. Wana kisabi. Yeah. Walimana tinagama jirani. Yeah, you are free. That's it, Come on, hallelujah. come on, come on. Come on. You are delivered. Rasa. Ulfatu Jesus. I exalt your name, Lord Jesus, Ulfatu arara kef. for your mercy, Ulfatu garumma kef. for your goodness, Ulfatu tola kef. for your goodness. Ulfatu Jesus. Be exalted, Lord. Ulfatu Jesus. Be exalted, Lord Jesus. Ulfatu Jesus. Be exalted. Ulfatu Jesus. Be exalted, Lord.
lubbuun dhiiraa paantii dirribii lama kaattee deemte sababa isaa karaa sagaraa keetu si malaa keezin irraa dhufe kentaarotii qabdaa warra qoricha aadaa bukkee dhattee qorichi si godhatte wantichi dhaqee madaa'ee booda mala'utti ka'e paantii dirribii lama kaatta akka nama dhoksuufette. There is a soul suffering of nagaan siifa ta'u serious hemorrhoid. eessaa dhufte magaalaa Canqaa. maal taate? Kanaan dura baqafadheen ture. Kentaarotis qaba. Oleessa qochirra taa'ee agarsiiseera ragaadhaaf ilaalee itti agarsiise dheengadda. Dheengadda. Eeyyee. Ragaadhaaf ilaal paanti lama uffadheera. Paanti lama. Eeyyee. Gamarra taa'aa jira obboleessi ko. Meeres jira obboleessi kee? Lammaa bultee hidhama gara olii jira. Lammaa. Come on. This is a man with a prophecy confirming that he is even wearing double shorts. Waggaa meeqa kun si qabu? Waggaa 17 waan akkasii. Waggaa 17. The name of Jesus Christ. Because of serious bloodshedding. Out! Be healed. Through his death, we kiss in Be healed in the name of Jesus Christ. Out! You are free. Amen. Bilisa baatita. Maal siin jedhee sitti mee? Paantii isaa baaseetu. Lamaan kaadhee jira siin jedhee? Lama keeyatee jira. Kanatti fayyuun qabaa'e. Si fayyisa Waaqayyoon jedheen. Ati immoo waan itti fayyitu qabda. Ameen. Kottas. This is also his brother giving a witness that he is wearing. Laphee keetu gurraachaadha. Miidhamaadha lapheen kee. Namatti si miidhetu jira. Kanarraan kee keessi kee qabamaadha. Fura haaraaraan qaba. Wanti sun dhufee sammuu keetti si bu'a. Jireenya fura kee miidhamaadha. Kadhannaan kee miidhamaadha. Isa duwwaa miti. Inni afura kee miidhuu darbee ikoonoomii kee miidheera. Gabaa hin hojjetta garuu gabaa kisaaraa keessa oolu. Sirrii. Hiikamuun barbaadda? Hiiki laphee kee. Ameen. Namatti gaddisiisaaf dhiisuun barbaadda? And this his brother was also suffering of spirit of offense. Waaqayyo si keera yeroo galataa qabda. And God has delivered you from that spirit of offense, and you have a time of thanksgiving. You are free. You are free. Man of God declared his freedom too. Milla kee jala ka qoraatee si ol si waraana. Akka marfee si ol si waraana. Masiitti. Amma kaleetti dhufe. Gara kanaan ciisuu erga dhiiftee. Waggaa 3. Waggaa yaa sitti mana. Waggaatti muuf kan dhufe. The man of God is yet prophesying. Amen. You are free. You are free. And he was also confirming the prophecy to be true. Maqaan koo Amaanuel Jiraataan jedhama. Godina Qallee Wallaggaa magaalaa Canqaarraan dhufe. Sagalee Raajii karaa nama Waaqayyoon itti dubbatame nama kintaarotii dhukkubduu fi yeroo dheeraa siroo bunaan jedhanii akka mallattoo fi paantii lama kan uffattu naan jedhanii sagalee Raajiin karaa nama Waaqayyoon itti dubbatame dhugaadha, sirriidha. Rasa Abraham. May you receive Abraham's blessing. Abraham's blessing. Abraham. Abraham's blessing. Abraham. Abraham's blessing. Abraham. Abraham's blessing. Abraham. May you receive Abraham's blessing. I command it to be by the power in the plate of the Lord. May you succeed. May you succeed. May you succeed. Wow. Wow. Awesome. Gaaffiin adana naafatina. Namoonni dhuftan hundumti keessan gooftaan carraasinii kennaan dhuftan malee ofumaa dhuftan miti. You are here not in vain. Itumaan sinii raajee sinii kadhachuu dhiiseyyuu callumattaniitu teessanii galtaniyyuu wanti sin argatu jedha. Already something have located you. Ani waan an godhu kamuu natti dhufeefan ka'ee godha miti waaqarraa dhaga'een godha. Kanaafi guyyichi kan keessani firiitaa rakkinichas dhukkubichas fuutanii hin galtani. Guyyaan kun kan koote dhayyaati.
I just do things as the Spirit leads me. And today is your day if you believe. Waggaa dhufu nama baay'eetu akka waancaa babaa nama fiigee moo eebbitaa mirgatti baatu. I saw many people coming. Nama baay'eetu galataaf deebi'ee dhufanaan jedhe gooftaan. With the cup of thanksgiving next year. Wow. Awesome. Nagasi fatu esaa dhufte? Amborraa nufi. Amborraa. Peeni hamaa qabda kalee keerraa. Sirriidha. Yoom si qabee? Turiidha. The mighty name of Jesus Christ. You are free. You are free. Waa hojjechuuf yaadda jaarsaa garuu humna isaan qabdu. Plaanii wayii baaftee dhuftee garuu humna isaan jiru. Ingaa of danda'een jiraadha gooftaa namarraa na buusettee yeroo darbe guyyaa 3 hoosee kadhachaa turte. Sirriidha. Yaa hirkattummaa kee ana baase. Garuu humni isaan jiru. Come on, come on. Waggaa dhufu galataaf dhufta. Amen. Come for the Thanksgiving next year. The mighty name of Jesus Christ. Jabaastee maqaa Yesuusiin. Dhukkubni si qoraa jira ji'a kana keessa. Golachuu hin hojjetu. Hin hojjetu. Qubni kurnanuun hojjetu. Si adoodee. Na adoodeera. Dudda si kutee. Baay'ee. Keep watching. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Be healed. You are free. Amma filaalaa jedheen. As he prophesied to him, he was suffering of an ability to stretch out his fingers. Of ilaalaa amma jaarsaa. And also a backbone pain. Now confirming Nagaadha. Barabaraan. Amen. No pain is in me now. Feeling free. Maqaan koo Kibraaf Jimaan jedhama. Kanan dhufe magaalaa Shaambuutirraayi. Wanti raanjinaan jedhanii tokkoffaa wanta tokko karoorsitee humna dhabdinaan jedhanii inni lammaffaan immoo maaliif qaxaramee hojjedhaa dhuunfaa kootiin maaliif hin hojjedhuttee gooftaa gaafachaa jirta jedhanii kun sirriidha. Wanti Waaqayyo gara isaaniitiin dubbate sirriidha. Seexanni ilkaaniin si lola boleesso. Ilkaaniin si lola. Sirriidha. Ilkaaniin si lola. Sirriidha. Wanti kun yeroo dhiyoo miti yeroo fagoodha kaasee. Tureera. Yeroo fagoo. Tureera. Sirraa deema sitti deebi'a. Sirraa deema sitti deebi'a. Sirraa deema sitti deebi'a. Operaasyoonii ta'eera. You are free. Yeah. That was prophetic deliverance from spirit of toothache. Suffering the brother since long ago. This he was feeling unusual cold. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mana zarrika tukun nagaan siifatu. Eessaa dhufte? Finfinneerraa. Kottu. Jireenya kisaaraarraa kaasee sirraa kaaseera. Amen. Kaaseera sirraa. Amen. Kaaseera sirraa. Amen. Waan baay'een jalqabdaas jala kollaapsi ta'a. In jalqabdaan xumuramu. Jalqabdaan kollaapsi ta'a. Insa gigit. Waggaa afur. Waggaa afur erga insicha finne. Hojjenne.
አንደኛ ፎቅ ግራውንድ ዱዋት ሆጀታ እኒ ካን ገሩ አከስመት ታአፍ ገሩ ባየት ደዳምኔ ዋ ባየዳ እንጀል ቀብዳ ኮላፕስ ዋን ባየን እንጀል ቀብዳ ገሩ ካራታፍ እንጀል ቀብዳ ካራታፍ ምልካውን እንጀል ኮጫማ ከባፈጥ ቤንጋራ ራሳንተል በደቂ ካላዶ ጪሲ ጋላታፍ ወጥቶ ጋራ Isa tofe imuta koje ijala no fitna kawa akandala ne bifa kongani ayana tumse ngatawa namarsi jirana ta ifiran ko fata imbe kalisa darbe araska ira bori fiso maisha Isa tofe imuta koje ijala no fitna kawa Abraham. May you receive Abraham's blessing. Abraham's blessing. Isaac's blessing. Jacob's blessing. Who is glad to the Lord? Might of Jesus Christ. Okay. Okay. Igi olka baye, olka, yero to kogadebia, olka. Sadu wamiti chinki baye kabda. Mejan ni jaketi, olka da mejan ni sa olka da. Gara alati si iba, ilalu si dadaba. Tokona didesa. Ya. Buat. Ergasela bossa. Katiti si tufeda. Ya. Onne suka. Ya rakindi ke wan baye da wata ko wala mamit. Kana rankan ke oji. Arraka sedi gauli chati si kera. Amen. Set you free. Be healed in the name of Jesus Christ. Pray. Magala Dambidollo irraan dhufe Ayinoo Geetuun jedhama wanti raajiin itti dubbatan dhugaadha innisi onnee koo kanarraa baay'ee gara mataatti asii ol nadhaa onneedhaa sukkaara gifiitiidha kanarraa kan kee miizanni ija keetii iddoo saateera iddoo gadhiiseera iji kee inni tokko hin argodhani inni kun dhugaadha waaqayyoo moo galataaf fidee lafa kanarra nadhaaba inni raajiin dubbatan dhugaadha